Ayyi akkam baga jiraattan, fayyaa jirtu uummanni Oromoo fi Oromiyaa, baga jiraattanii. Kunoo istiidiyoo keenya daawwadhaa, amma istiidiyoon keenya akkana jira jechuudha inshallah. Kunoo amma qalamaa fi daaftara fudhadhee amma sagalee amma gadhiisuu deemu tokko barreessee waraabuu deema inshallah. Amma waraabbii irra jira jechuudha istiidiyoo keenyatti. Kanaafi miidiyaa Barii Riikaardii jedhu liinkii isaa fuula FB kiyyarraan gadi dhiisaa, subscribe gootan jechuudha. Irra deddeebi'e ammas uummanni Oromoof Oromiyaa baga jiraatan, keessattuu amma kana kun rooba hamaa roobee caamee uffanni gariin hojjiidhee jennaan ofirraa yaafane. Waraanni bilisummaa Oromoo keessattuu akkam jirtan, jirtu bahaa, dhihaa, kaabaa, kibbaa, Rabbiin nu cinaa haa jiraatu, jajjabaadha isiniin jedha. Jajjabaadhaa, jajjabaadhaa, jajjabaachuu nu feesisaa, jajjabaachuu nu feesisaa, dhiira biyya ceesisaa, jajjabaadhaa isiniin jenna. Gaafa balaa nurroobee nageenyi nurraa caame, diinni qawwee roorrisee biyyattii teenna saame. Gaarri gaaratti dhaame, goonni gootatti dhaame, gaarreen baalii baalirraa gaara mul'ataa dhaame. Waaqoo guutuu walaabuu jaarraa abbaa gadaa dhaame, Wallaggaa fi Shawaa irraa dabareedhaan wal waame. Dhiiga waraabee kennuu dirqamarra kaayameef ka'ee bosona seenee biyya isaaf wareegame. Akka loonii danqamee meeqatu gorra'ame, seenaan uummata sanaa waadhuma barreeffame. Gaggabaabsee dubbachuuf waan yeroo na hayyame, yeroo beekumsa xiqqoo qabutti fayyadame. Keessa keessaa fudhamee wal barsiifnaa seenaa isaanii. Gallee kunoo gammada injifannoodhaanii, alhamdulillah yaa Rabbii nu galchi injifannoodhaanii. Alhamdulillah yaa Rabbii nu galchi injifannoodhaanii. Kutannee of kennine qabsoo gooni roorrooni. Oromiyaaf Oromoon akkam jirtu qeerrooni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma gaa lafti illee dhiyuu deema. Istiidiyoo seenee jira waan ta'eef, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.